Laa hawla walaa quwwata. Wallahi barana koflaa waa dhumanne wallahi. Barana koflaa waa dhumanne. Torbaan tokko teessu daabboo taantu gabbaa. Torbee takka taantu teessu taantu gabbaa. Innaati timbidaa si gala. Wisha. Hay torbe torbeedhaa hundaan nuti daabboon nu gabbaati baleessoo. Maali goona nuti si gala. Nuti yoonii fi daabboo nama gabbaatee irraa dubbachuu baanne maal goona? Ajandaa biraan qabnuti isaantu ajandaa nuu fide guyyaa sadi saditti. Ammoo osoo deemtutu ganaadha gartee daabboon tamaakii hundaa ganaa dhufuu ta'a wallaahi billaahi. Daabboon tamaakii hundi ganaa dhufuu teessi haala kanaan daabboon takka haala kanatti hafuun teessu. Hay ani duraan gaafa gartee ijoolleen jidduu tana bar daabboo haadha faatee gabboo jira maallee jedhan adaan namni wayii harkee akkas jedha wayiin harkee ani intala tana namni safatumaaf deema malee maqaa isiin hin qabne irra kaa'uudhaa deeman malee wanni kun dhugaa miti jeetiin ture. Kunoo ganama kana waggaa kunoo giruppii takka illee natti ergan. Subhaanallah subhaanallah. Si galee? Adaawwanni katti jidduu tana boochisa. Adaawwanni katti jidduu tana aan jettuuf live irra teessee adaanuu daabboo isii tagabbaate san quba qabdi yaa qaallitti. Akkamiin namni dullachee hanqana gahu kun namni waggaa 35 kun namni silaan nama gorsu malee namni ofii isaatii waa balleessee jettee kun akkamitti daabboo if goraa goraboo quban. Subhaanallah wallahi bar qiyaamaan dhiyaatte. Namni rabbii jettanii fuutanii jirtan intala tana. Namni gartee suwaaba gartee rabbi irra niyyattee isii tana fuutu hin jirtu. Si gala obboleessoo qiyaamaan dhiyaatte wallahi. Namni gartee rabbii Dhiirri irra Itoophiyaa niyyattee takkitti haadha isii faatee tana hin fuutu hin taatu. jirtanii. Dhiirri Itoophiyaa takkitti haadha faatee hin taatu wallah. Haadha faateetiin hin taatu bara haadha faatee dhiiraa miti qubni nuu bar quufee jira bar. Qubni isiituu bar quufee jira bara haadha faatee dhiira dhiisiti. Mee namni rabbiif jettee haadha faatee tana niin fuudha jettu wallahi kottuuti ol gadi. Namni rabbiif jettee haadha faatee tana niin fuudheetiin fuudheetiin miidiyaa kanarraa buufadha jettu. Sigalee namni ajriidhaan rabbi biraa barbaadeettu mee kottuuti lakkoofsa tokko tokko wallahi isiin galcha. Sigalee boo rabbii isin uume sodaadhaati baleetoo nama fuudhaa dhiirtiniif dhiirtiniif fuudha dhiiftaniiti. Sigalee hamma ati faatee heeruma dhabde namni isii fuudhu dhabame umrii isiitii taanaa waggaa 30 caalte si galee gaafa nama fuudhu dhabde namni gaafa jireenya irraa tasfaa murate gaafa jireenya irraa namni abdii murate waan hin taane hojjeta obboleessoo. Aboo namni jaartii qabdullee taatu namni haadha manaa qabdullee taatu jaartii lamadaa godhadhu rabbii si uume sodaadhu. Ajriidha wallaahi rabbi biratti. Amma isiin tun rakkatteeti gartee hudduu isii tana akkas goote malee jaalatteen goone jechuudha. Rakkatteeti akkasitti qubaan gartee mukaan gartee if dhoyte malee Sigalee rakkatteeti malee jaalatteeti miti jechuudha. Rakkoodhaatu haadha faati achi naqe. Ijoolleen arsii gartee birrii namarraa nyaatuu feeti malee nama fuudhuun beektu. Ijoolleen dayyuusaati birrii faa nyaatuu beekti malee nama fuudhuun beektu. Amma haati faatee tun nama waggaa 35ti. Kunoo abbaa feetan gaafadha. Sigalee heeruma irraa tasfaa muratteeti jirti jechuudha. Gaafa gartee ajandaa wanna tokko gabbaatee iyyuu malee jireenya sirraa abdii muratteeti jirti intalti. Nama gartee wannaati. Obboleessoo rabbii isin uume sodaadhaati. Namni gartee ilmoo shan qabdullee taatu dhiirti gartee ilmaan shan qabdullee taatu rabbiif jecha haadha faatee tana fuudhaati miidiyaa kana gubbaa nurraa galcha innaati timbida. Diqaalaa si galee. Namni gartee miidiyaa kana gubbaadhaa fuudhee nurraa galfatu hin jiru. Dullattiin gartee keessa kutte obboleessoo namni kamitti daabboo daabboo fokkottuu hudduu harree fakkaattu san namni kamitti gartee qubaan akkas garteef godha. Dullachi kun si galee namni adaa woo wallaahi aboo isinuma kana dura akka uummata ana wallaahi ijoollee arsii tana dura si galee ummannummaan arsii kun ummata ummatuma akka ummata mataa qulfii. Hay. Dullacha keessan kakkanaa kan hundi osoo niif jiruutu amma silaaniif harargee keessa wanni takka gabbaate wacanii aantee harargee aantee maallee akkasii inni inni akkasii kunoo dullacha keessan ka dhala fixate ka gartee hiree dhabe ka gartee manatti hafe kunu daabboon isaatu dhufte jirti. Gaafa daabboon hangaatu gabbaatu akkasitti mana banattanii irraa iyyaa turtan. Akka waan dhalaan teessan daabboon isii qulqulluudha. Si galee? Amma hayyee gaafa daabboon dullacha keessan kanaa gadi baatee kunoo jirti daabboo gartee mataan namaatu seenu horiidha ilmoo wantaatu keessaa ba'e malee hin dubbattu jechuudha. Gaafa dheengadda daabboon michiyoo teenyaa xiqqishoo hangaatu sanii gabbaatu shamarran harargee shamarran harargee minaan min jettanii irraa iyyaa turtan. Gaafa amma daabboo wadalticha gartee laal funyaan furrii kanaa gadi baatu akkam jettan mee? Gaafa daabboon dullacha kanaa gadi baatu akkam jettan? Ati laali mee laal. Jidduu tana wanni akkasi boochisa adaa daabbooteetiitu gabbee falti. Dullattii garaa guddatan ati gada kuni dullachi shanyii fixate. Bochoraan kuni akka waan gartee nama taatee gartee yeroo takka takka gabbaatee shamara teenya faa ka'eeti. Diqaa laamsii galee. Aboo muditarri nama galchaa hin jiruuti jedhan jawwaalli biizirra jiraate sheerii godha hundi keessanuu. Wallahi muditarri dalagaa hin jiru. Jawwaalli waan santu biizii godheen beeku. Hijira keenya mee rabbuma sodaadhaati akkamitti kuni dullachi Gocha kanaa fokkotaa kana amma fakkeenyaaf namni tokko tokko akka waan gartee dhalaan arusii tuni daabboon isaanii gadi hin baanetti gaafa daabboon kutaa biraa keessaa gabbaate mee akkuma isaan godhatan laalame. Maallee shamarran maalliyyoo shamarran harargee wallaahi shamarran harargee daayimandiidha. Takka takka gartee ni shawwadamti malee baay'inaan gartee daabboo shamara gabbaatu shamara teessan shamara arsiiti. Si galee? Dhageeffadhu ishee arakaata hin godhiniiti gadi hin Wallahi. baastu ree hagammaa hin duute gabbaasi baay'ee baasi Ati gadi. ati afaanus dhageeffadhu Wallaahi dhageeffadhu lazim shamarri shamarran shamarri arsii waan fedhe illee taatu dhageeffadhu Sumaaleen hin qanani galabattu sii galee qanani osoo wantuma fedhee qanani taate qanani taate faaxee wanti ga'u hin jiru. qanani dhageeffadhu Arakaata hin godhin. qanani dhageeffadhu qanani dhageeffadhu Hayyee. daabboon gartee akka kutaa Oromiyaatti fokkotaadha shamara isaa qaba beekta dura Namni Shamarran gartee Arsii namni istiraama qabdi gartee beekadhu. Shamarran Arsii wallaahi us faannoo fi afaanus baangalii bakka isaan hin afaanus galabattu. Jaalatta jibbite hin afaanus badhatu namni jedha daabboon. mee warra koomantii kun guutuun barreessa namni gartee baangaaliin saltu eenyume namni gartee shamarran Oromoo ta baay'inaan baangaaliin saltu ta miidiyaa kana gubbarraa erabade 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 jettu shamarran tami Keessan kadheen gadda bari torbee shamarran guutuu tami jawwaan iskiriinii shamarran tami dhangala'ee qoy hin jira bara kana shamarran tamii gaafii sinye jasba. Bar gaafii tana bichaa naa deebisi. Gaafii tana bichaa naa deebisi. Shamarri gartee eebade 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 sigalee miidiyaa kana gubbaadhaa jettu shamarri shamarri Ila safuun akkami dhageeffadhu. shamarri Shamarran baangaaleen laga gortu jala deemtu shamarri ta'een nuti shamarran wanni laga gartee jala hortu shamarran dhufti ila tami. dhageeffadhu kaa. Mee asili akka Yoo nama dhugaa yaada tokko dubbanne dhageeffadhu. dhageeffadhu dhugaa Ila dubbachuun na bar firummaa dhageeffadhu. murtuu bar dhugaa dubbachuun firummaa murtuu sigalee wallaahi Hayyee billaahi dhageeffadhu kaa. shamarran Ila shamarran waan shamarran arsiiti namnummaa shamarran Oromoo maqaa balleessee shamarra ta'e Dhibbaa dhibbatti Shamarran amane kana Arsii liqimsa. abbaa ila abbaa Liqimsa haadha kana. gaafatu malee sargii iyyuu dhaqxu dhageeffadhu. Isin laga jala Aboo ergitanii bar sargii akka miti. waan abbaa hin Aboo qabne. sargii mitiiti. Sii galee Sargii miti dhageeffadhu. wallaahi shamara Arsii Dhageeffadhu jedhi abboo sargii harka lafa dhiisi. qabiiti. Aboo shamarran Wallaahi Arsii shamara Arsii jedhi. shamarran Arsii jechuun dhageeffadhu namni Baangaalii jala shookkifatu eenyu? Namni miidiyaa kana Namni gubbaadha Sumaalee safuu jala cabsee shookifatu eenyu eebate namni eebate kama wal dhageeffadhu eenyu? wallaahi harargee wanti baasu hin jiru gandummaa hoo barbaadde akka shamara ganda Oromootitti wanti A'uuzu akka billaahi harargee mina shaytaani dhagalabbeen rajiim. hin jiru. Intala afaanii nu Wallaahi intala kijiba dhiisiiti. Wal mee shamarran harargee jechuun si dhageeffadhu shamarran harargee jechuun namni gartee ijoollee xixiqqoo takka takka ta gartee namni keessaan shawwatu malee mee nama gurguddaa akka Shamara kun harargee jechuun feemasa warra maallaqa keessanii dhiira arsii arginaan lafa hin afaanii buustu nusu miti bara. dhageeffadhu dhageeffadhu mee gartee shamara amma fakkeenyaaf feemasa akka haadha faatee tana shamarran harargee keessa takka gabbaasime takka ta miidiyaa irratti beekamtii qabdu ta hudduu qubaaniif gora gortu fidime Feemasa keessan tana malee. Tanumaa jedhi dhageeffadhu. Nama qubaaniif gora goru Haadhuma fidime. faaxee tanaa hin fiddu Gosa atuu kaame. maanu hin fiddu atuu atuu hin fiddu. Bara aboo afaanii bara amma dhageeffadhu. Shamarran harargee keessa takka naa fidii siin jenna nama gartee nama gartee akka haadha faatee Shamara kanatti beekamtii harargee qabu nama mudur guddaa nama guddaa shamara kana. harargee jechuun barka asirra daabboo mudhifattu asii Takka maal bichaa taate fidime. rabbi jedhi raftee aartaa. Takka bichaa fidime. Bari shamara harargee jechuun Dhageeffadhu asirra bar ol takka baafanii bichaa irraa ol ta'u hudduu if gora mul'isanii gortu mee fidii shamara arsii kan irraa ol Dhageeffadhu mul'isan fidi. mee dhageeffadhu feemas akka haadha faatee guddoo namni kabaju guddoo namni gartee nama kabajaatii taa'u tana tasafuu cabsite harargee keessa fidi mee nama guddaa kabajaa akka haadha faatee tokko fidi nama tokko fidi hin jirtu obboleessoo namni gartee bakka deemu maxxanfamaa deemu namni safuu eeggachuu hin beekne namni akka lukkutti bakka deemu koromoo dhibbaa dhibba jaalattee jibbitee shamarran arsiiti. Bakka harkaan lafa qabdee Wallaahi jechuudha. jaalatte jibbite harmallaan akka Oromooti gadaanaa shamara harargeeti yaa kika. Sumaaleef maaliin galabbate? Ish arakaa kan Jaalattee goone. jibbite dhageeffadhu. Wallaahi dhageeffadhu. Jaalattee jibbite namni gartee maqumaa Oromoo nyaatu jiru isin. Shamarran argite. Inni shamara Namni arsii yoo gartee taate kanaaf baangaaliidhaan hayyuu wajji wajjin suuraa baatu qabu. isinii bakka Dhageeffadhu. bakka arge oolee bakka Dhageeffadhu. arge galu haawwatii keessa Dhageeffadhu. jasbaa jala babadhaa Eh, shamaa kunoo Aboo kaan nuti ibsaatti dhageeffadhu fakkaata daabboon dhageeffadhu isaanii. mushitti dhageeffadhu isin bar dhageeffadha isin mee afaan kana dhiisaa mee afaan kun faayidaan qabu bar afaan kun faayidaan qabu bar osoo isin afaana gubbaadhaa bantanu osoo isin gubbaadhaa gandummaa fi nuun nama caala jettanii afaan bantanutu Eenga dabar hudduu ila kun olaal feemasa dhageeffadhu teessanii yeroo gabbaadha. gabbaate ammallee kabiraallee Wishitaami. gabbayeera ila na Jedhe? dhageeffadhu kabiraallee gabbayeera Kafadha haa isinii gabu dhiyeessina wali dhageeffadhu qabne wali qabne isinii dhageeffadhu dhiyeessinaan eeggadhe. Dhageeffadhu isin jechuun isin laali yeroo hundaa wala numaan nama caala numaan maallidha waan akkanaa tana ofirraa dhiisa nuti amma akka Oromoo Ni takkatti caalla yoo haa. dhugaa dubbanne sham eenyuun nama caala Nuti eenyuun nama nama caala caala mee Arsiin nama caala. Arsii wanti Oromoo keessaa Arsii baasu hin jiru qaali. Arsiin maaliin nama caalte Arsiin maaliin nama Jaalattee caalti maaliin jibbite. nama caalte Waan nama caaltuu Arsiin sani waa meeyye. Amma kunoo Arsiin waa daabboo hundaanuu nama amma kunoo tarti. daabboon Arsiin waa haadha faatee hundaanuu. kunoo amma gabbaatee jirti waan nama caaltuun sani waan nama caaltuun sani daabboon haadha faatee kunoo amma dhuftee Daabboo jirti haadha faatee waan nama keessa caaltuun jirti sani Arsiin. feemasni teessan Arsiin daabboo guddoon haadha faatee keessa dhageeffadhu jirti. feemasni teessan guddoon dhageeffadhu feemasni keessan guddoon isin silaa nama kabajaati eeydan isin silaa nama waa beekuun eeydan kunoo daabboo gabbaaseeti qubaan kunoo if goraa goree taa'u jira haya mee isin eenyu mee namni Asilii kabajaa kaasu gabbaase kun yeguu nuqaataa as taa'u jira. An deemu hedamee gabbaase okee. Bar Gabbaase jechuun jedhee amma. wamuma isin wamuma isin namaan caaltan tana himi kaa waan isin namaan caaltan tana himi kaa wishataami maa akkas sobdansa Nu waa Wallahi. hundaanuu nama tarra wanti bargaranaa gara Maa akka sobdan bar soba kana dhiisaati dhageeffadhu soba dhiisiiti dhageeffadhu. Hin kijibinaa Aboo bar Hai. afaaniin Akka ibdaa isin duun tarru bar isin faayidaa hunduu qabu bar beektanii bar. wallaahi wallaahi billa mee warri koomantii kunuu ragaa ba'a namni Yaa akka sirkoo Oromootti mandoo maqaa nu jedhama. balleesse shamara keessan sikkoo mandoo jechuun maal isa sikkoo mandoo jechuun nama maqaa nu balleessu jiru maali sikkoo mandoo Sirkoo mandoo jechuun warra garanaa gara siitti wii jedhaa jiranii bar. Maali sikkoo mandoo? Hundi isaa wii itti jedha yaa. Barri bar sikkoo mandoo Waan dhageeffadhu isin wallaalle namni as bar gubbaadha wallaahi. namni Abbaa as gubbaa keessanii sikkoo dhageeffadhu mandoo. namni as gubbaadha namni as gubbaadha gandummaadhaan lafa balleessi isaan namni gartee baangaaliin maxxanuu isaan namni.